وجوب الإيمان بالقضاء والقدر. الحمد لله رب العالمين، خلق كل شيء فقدره تقديرا. وقال في محكم تنزيله: إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا، إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. والحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، سبحانه وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الناس، yaa ilmaan namaa، اتقوا الله تعالى، Rabbii oltee sodaadhaa. واعلموا أن الإيمان بالقضاء والقدر هو أحد أركان الإيمان الستة. Beekaa, qadaa fi qadaratti amanuun inni tokko arkaana iimaanaa jahanirraahi. التي بينها النبي صلى الله عليه وسلم، كان ergamaan Rabbii عليه الصلاة والسلام jecha isaatiin ibse. الإيمان، iimaana jechuun، أن تؤمن بالله، ati Rabbitti amanuudha، وملائكته، maleeykota isaattis amanuudha، وكتبه، kitaaba isaattis amanuudha، ورسله، akkasuma ammallee ergoolee isaattis amanuudha، واليوم الآخر، guyyaa boodaattis amanuudha، وتؤمن بالقدر خيره وشره، akkasuma ammallee hamtuu fi gaariin Rabbuma biraan dhufteetteetillee itti amanuudha. Akkuma كما قال تعالى، akkuma Rabbiin سبحانه وتعالى qur'aana isaa keessatti jiru، Suuratul Qamar، بسم الله، 54ffaa, aayaata 49ffaa irratti Rabbiin سبحانه وتعالى akkana jaha: إنا كل شيء خلقناه بقدر. Nuti waa hundaa'uu gizee uumne qaaxaroodhaan uumne, jaa Allahan سبحانه وتعالى. والقدر مصدر من قدرت شيئا إذا أحطت بمقداره. والمراد به هنا، ammoo nuti wanni asitti jechuu feene، تعلق علم الله بالكائنات وإرادته، beekumsi Rabbii سبحانه وتعالى uumaalee isaatii fi fedhinnaa isaanii irratti marsee jira yookiin ammoo irra rarra'ee jira ja'a. فلا يحدثه شيء، wanni haariinii dhuftullee wanni takkalleen hin jirtu، إلا وقد علمه الله وقدره وأراده وأوجده، yoo Rabbiin isiisan fedhee argamsiise malee wanni haariinii Rabbiin quban qabne wanni takkalleen hin dhuftu. فما شاء كان، wanni Rabbiin fedhe hundinuu ni taati. وما لم يشأ لم يكن، wanni Allahan hin feene ammoo wanni takkalleen hin taatu. لا راد لقضائه، murtii Allahan murteesse ka deebisu yookiin kan dura dhaabbatee hin taane jee deebisu tokkolleenu hin jiru. ولا معقب لحكمه، murtii Allahan murteesse hin taane je'ee qaamni jijjiirsisuudhaaf dirqisiisu tokkolleenu hin jiru. والإيمان بالقدر يتضمن أربع درجات، qadaratti amanuu waa afur of keessaa qaba. الأولى، kan duraadha، الإيمان بأن الله سبحانه وتعالى علم الأشياء قبل وجودها، الله سبحانه وتعالى waa hunda osoo isin hin uumamin duratti beekaa jaanii itti amanuudha. الثاني، kan lammaffaadha، الإيمان بأن الله سبحانه وتعالى كتب كل شيء في اللوح المحفوظ، mee لوح المحفوظ jedhamtu keessatti Allaha waa hundaahuu barreessee jira. كما قال تعالى، akkuma Rabbiin oltee سبحانه وتعالى qur'aana isaa keessatti jiru، سورة الحج، بسم الله، 22ffaa, aayaata 70ffaa irratti Rabbiin سبحانه وتعالى akkana أن الله، Allahan، يعلم ما في السماء والأرض، waan samii keessattaa fi waan dachee keessattaa guututti ni beekaa jechuu hin beeyne. إن ذلك في كتاب، wanni amma dubbanne kun hundinuu galmee lawhal maxfuuz jedhamtu san keessatti barreeffamtee jirti. إن ذلك على الله يسير، kun ammoo wanni amma dubbanne kun hundinuu waan samii keessattaa fi dachee keessattaa hundinuu Allaha irratti laafaadha kun. الثالث، kan sadaffaadha، الإيمان بمشيئة الله، fedhii Allahatti amanuudha، لكل حادث وقدرته التامة عليه، cufa wantoota hundaa'u Allah cufti wanni ta'a hundinuu dandeettii Allaha guutuu san irratti taati jaanii itti amanuudha. Kamaa qaala ta'aalaa akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti ja'u Suuratul Insaan Bismillah 76ffaa aayata 30ffaa irratti Rabbiin akkana jaha. Wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa'a Allaah. Wamaa tashaa'uuna isin wanni feetan wanni takkalleen hin taatu illaa an yashaa'a Allaah yoonii fi Allaahan fedhe malee wanni takkalleen wanni isin feetan takkalleen hin taatu ja'a. Arraabi' kan afuraffaadhaa Al-iimaanu bi-infiraadillaahi, tokkichummaa Allaahaatti amanuudha, bi-iijaadi kullil makhluuqaati, cufa wantoota uumaa hundaahuu Rabbiin argamsiisuu irratti dandayaadha ja'anii amanuudha. Fahuwal khaaliqu wahdah, inni uumaa tokkicha qofa akka ta'e, wamaa siwaahu makhluuqun, wanni isa malee jiraa hundinuu uumamtoota isaati. Kamaa qaala ta'aalaa akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana isaa keessatti dubbatu. Suuratul Ra'd Bismillah 13ffaa aayata 16ffaa irratti Rabbiin akkana. Allaahu khaaliqu kulli shay. Allaahan uumaa waa hundaatii jaha. Warra dhagee warra waan dhageetti fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Wa aakhiru da'awaanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa. Like share godhuu hin irraanfatinaa. Assalaamu aleykum warahmatullahi.